Yaa ustaaz, bismillaahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nume nagaa jirta jira. Hin badde, hin banne, wallaahi jira. Viidiyoo dhuma badeennaan hin badanis. Isin warra ergasii viidiyoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaadha, wallaahi. Jira, alhamdulillah. Maay viidiyoo share natti gochuu dadhabdan alana. Hin dhumee moo? Hin taatee ooftanii, anuu hin taatee oofne. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamma inni arrabsiin gorsi malee. Oh, achi asiisan nama gorsan kana waa nama dhiba. Sheekoleen waa gorsanii dadhabani. Horiin wanna asiin kufte ol ka'i jedhanii kadhachuurra rukutanii inna sana ol kaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Hin tuqin hadara liibii. Na tuqin. Liivii seeni, maa rakkoon qabu. Numeeri. Ee, alaikum salaam. Jala daddanadhaa ammallee. Liivii ergattanii jirtu invite. Ay, maal jetti tokko immoo. Mucaa, ooy. Ee, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wayyee. Na nama aare, nan aare, nama aare, nan aare jedhima, nama aare miti, nan aare jette jedhuu barbaadde. Jira wallaahi. Kolkolle kolkolle duri eenyu siif heeyyame dura nama arrabsuu? Daalattii. Eegaa wallaahi aduu keessa hin jira. Mana madaamii miti, mukayyamni hin jiru. Dhuguma daalattiidha samalsiin akkana. Ar waaqni sin balleessin. Nagalchi akkam jira. Daalattii jechuun arrabaa gaa inni akkanan jedhamu. Waalaikum salaam. Dhuguma amma laa barnaamajaa asirraa fayyadamee hin jiru. Tish. Inni akkanaa. Lamii dabaltee jechuudha, block jechuudha. Ee, lamii barreessuu hin dandeessu baateetta ka hin dabalte, hin daddanessite. Daalattii utuu jettee dhiifte isa rakkoo hin qabu nuuf. Wallaahi H bagan jedhe. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagalchime, eessa jirta? Asiin samaayii, asiin lafa haala hasaanni kuni dhufuuf. Ee, waalaikum assalaam warahmatullahi. Aamin, aamin, aamin. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagalchi ati amma dhuguma itti waa wayiitu asirratti waamaneeti. Ati warra jaalala sobaan prank jedhee jaalala dhugaan nu dhowwaa jiru kana. Kana booda namni jaalala dhugaa walii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Umar wal Asan walloo kottu gale. Waliin argatu maaliif jennaan prankiidhaa jiru, jaalalli olii kennamaa waliin argattu. Wallaahi namni ol jaallatu kamii waliin amanu prankiidha kanaa jedhu. Awwal kottu, maali maqaan kee? Umar Walloo erga ishee maqaa kee geeddaratte. Asan Walloo. Asanii Walloo. Kanaaf mucaa maaliif jaala? Maaliif? Sirreessaa mee barreeffama kana sirriitti eenyuun jedhina. Ee, kottu gal. Nama kana takkaa carraan argatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Aloo. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nu meere jirta? Wallaahi jira, alhamdulillah, akkamaati? Fayyaa keetii, habiibi. Maa hin daddanifte ati immoo? Abbaan eenyu kun ilaa danuu babarreessaa waan ta'e ilaa amma immoo bilookii nyaadhu jira wallaahi. Baga jiraatte. Aamin aamin, jirtaa? Numaan jira. Dhiyeessanallee beektaa, dhiyoo tana imoo gartee naa jalaa gubanii turanii, imoo namni naa kennellee narraa gubani, akkasittiin badee ture. Ay miskiina rabbi, maal goote atoo? Waa eenyuun jenne, paartii wayillee hin deeggartu, nama narrabsitu, raayyaadhuma kana adda addaa jettamaan. Yaaboo maal beeka, na jalaa gubanii, namni kan namni naa kennellee akka waa irratti gadi hin dhiifanne na jalaa godhani, beektaa. Amma kana reefu bane, guyyaa 4 moo kana yeroo bane. Follow godhaanii adiraajoo. Reefu bane, guyyaa 4 moo kana yeroo bane. Follow godhaanii adiraajoo. Mucaan namni sagalee nutti deebisuu dhufe. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakkoofsa tokko Akkam? Asitti barreessi kana jalatti haasa'i. Nagaadha. Fayyaa keetii jirtaa? Abshir obboleessa koo Hasan Walloo, siif goona, follow siif goona. Godhaani, follow godhaani. Rakkoon qabu, follown follow fi miti, nuti TikTokii gartee egaa ormi keenya waliin guddisu, beektaa, waan gadi wal oofu malee, karaa wal xiqqeessu malee karaa guddinaan yaadani. TikTokii yoo ta'e ijoolluma Oromooti, ijoolluma Oromoota akkana godhaa jira, ati harakaata isa kana argine jirra. Bar guyyaa amma narratti guban kana guyyaa wayii na arrabsanii galgala narratti gubanii, beektaa. Abshir abshir, homaa miti. Maal godhe si ati waa goonaa sirratti gubame? Ani gaa nama kan action adda adda dalage jennaani kan inni immoo maal godhu. Actionni maa inni yaani namni waa ati waa daladdeef miti yeroo ammaa kan inni gubamu, ani illee egaa nama narrabsaa oola, beektaa. Ati nama arrabsite gaani, kan nama arrabsine homaaf narratti gubarre. Inni immoo maal godhe? Kan maal Inni immoo bakka balleesse? Yaani akkuma kan ilaalchuma jibbiinsa dhaqee follown 20,000 ga'e jennaani. Jibbiinsuma Oromoon kun maaliin mataa ol qabattiitu jira. Yaaboo hinaafamatu nama mataa nyaatee fixee jechuudha. Asani asani. Haa? Lakkoofsa tokko jalatti barreessu. Lakkoofsa tokko. Ee midhaan. Lakkoofsa ee laa kunoo laa, follow godhaanii laa kunoo laa. Kunoo Asaanii Walloo jedhe. Abbaan beektan immoo profileii isaa tuquu hin dandeessu tu achiin. Maa ittoo ture, warri biraa mokkoroodhaa jiru. Inni lakkoofsa tokko tuqeera. Maqama kiyya yoo argan bara guban abbooyaa kee maqaa amma gaa waan godhu dhabee akkanatti bare, maqaan koo Muhammadi. Maa si gubuu ennaan maqaa eenyuun jedhanu jarri. Warri kaan maa lakkoofsa tokko barreessitu yaa jara keenya godhaa fi follow. Gooneera jechuudha. Gooneera jechuudha qabaa. Gooneera jechuudha inni lakkoofsa tokko. Atis mee maal godhaa jirta, qoraallee yoo? Gurra keetti cala. Maa dalagaa irra hin jiran argaa jirti. Kaanaas bayi, kan namni biraa galu yaada namarraa fuuna. Salawaata buusaa yeroo tokko, sallu ala nabi. Addi jumaadha. Sa'aatii asirii kana. La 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 la. Tu achitti profileii footoo kaasanii profileii godhatanii tu namni sin kaasinan si baasa. Keessaan darbiye. Keessaa si darbeera. Ish. Reefan si darbaa. Nummee. Woyyee. Akkas gaabii galgala wajjin taphanna, beektaa, amma magribiis gahaa jira. Eessa jirta? Ani Riyaadinan jira, Suudii. Maara ishi bakka nama biraan affeera jedhi, galgala yoo rabbitti nu deebise deebina. Yeroo baay'ee shabakaan kiyya hin dalagu, beektaa. Liveillee amma wanni bira immoo wanni jadiida kana gamta ta'e malee akka liveilleen seene na godhanii turan duraanii. Isa duraa liveii galuu hin dandeessu? Guyyaa halkan wayii yoo yaadatte hin beeku, sirratti ergadhee waan ati naa galuu didee bar. Guyyaa ta'e wayii si galchennaan si didee amma maalitti fayyadamta ati shari'aa? An shari'aa zeenitti fayyadama kan. Barnaamajaan keessa kamire? Barnaamijaan kiyyaa kan haabbi immoo Isa diimaa tokko? La diimaa miti kan lakkoofsa 24 ofirraa qabu wayii tokko. Laayivii namni waraabu si ilaalchisa. Kan namni waraabu sirriitti ilaalaa garuu seenee nama wajjin illee yeroo baay'ee nama wajjin seenuu hin danda'u. Barnaamajaa wayii jira bakka siif ergaa keessaan na dubbisa. Hayyee kala sabiibi galatoomi fayyaanaa ta'e galgala inshaallah waliin taphanna. Yalla keessaan na dubbisiiti. Gubdu rabbiidhaati rabbiin sodaattanuu. Kan koollee adii ani abbaa arge irraa ni hojjetaa oola. Kana jettan na jalaa gubdu inni immoo maal isiniin jedhe. Abba nama meeqan galchaa jiran hojjetu qaata irraa babaasanii ergattanii haatan. Yaa Oromoo keenya. Namni kan koo shabakaan dide moo nama lama galcheen jiraan hojjetu. Akka jirtan nagaa wallahi nagaa wallahi nagaa oomishi. Salaamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkami jirta naguma? Nagaa alhamdulillah jirta. Baga jiraatte jirra wallaahi. Aaminatti illee baga jiraatte. Ka eenyuuti kan hin guban jechaa jirtu? Samma baay'ee tokko. Viidiyoo na jalaa guggubanii fixan kaleessa viidiyoo lama na jalaa gubanii amma immoo na jalaa uguranii ana. Wallaahi. Ay. Isa boo'uu dhufteere. Maaliin hin boo'u wallaahi nan gubadhan waan godhu dhabe abbo. Viidiyoodan maal akka maal fayyadamte ati sila? Nama irratti daladdee. Wallaahi ee maafin hin dalagu gubadhe hoo maal godharee gubadhu dalaguun dhiisu an nama irratti dalagullee jecha namaan hin jedhu garuu nashiidaa irratti godhe kaan ammoo wallaahi wanuma biraa na jalaa guban. Qoy si biran keenya Abdul Karim. Na galche dhugaa. Aloo. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aloo. Akkam jirtu? Maal baate siin amma? Nagaadha? Alhamdulillah. Jirta? Waalaikum Jirra salaam. wallah alhamdulillah. Maashaallah tabaarakallah jiruun Assalamu baay'ee alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhiiran galchaa galchi. Inna isinin galchaa waa. Maal jette? Jiruun kee baay'ee namatti tolan jedhe wallaahi badaa natti tole. Maashaallah rabbi sirraa jaallatu. Aamin aamin. Waliin haasaan annu. Eshi. Salaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami? ما في واسانا يكلم دهين أنا جوال شوية يكلم دهين يكلم عقدي بعدين يعطيك إن شاء الله. أكن سنجي أبوليتي. Oyyee. Maqaan kee eenyu asirratti maqaan kee mul'atu? Maqaan koo Samiraa jedhama. Samiraa, ayyee Samiraa. Akkamree jiruun?